Deevan Ruuttaa yaamee akkamittiin wanta akkanaa abbaa manaa kee irratti taasistaa? Maal naan jettee turte? Laphee koo qulqulluudhaanin itti araaramuu fedha. Laphee koo qulqulluudhaanin wajjin jiraachuu fedha naan jettee hin turre. Har'a garuu moo'ituu wantoota san dhiistee akkamittiin kana raawwachuu dandeesse? Wanta meeqa naan jettee turte? Anis moo'ituu wantoota ati jettee hundisaa akka raawwatamuuf waan meeqa taasisaa akka turre ni beekta. Karaa kana deemuun maaliif si barbaachise jedheen jechuudha. Karaan ati deemte kun sirriidha. Maaliif tokko yoo ibidda ta'ee tokko maaf bishaan ta'uu dida? Maaliif lamaan keessa wal qabsiisuun maaliif barbaachise jedheeni. Innaa akkasuma isheen ani karaa kanarra deemuu barbaade osoo hin taane haalli tokko tokko akka miira keessa si galchuu akka wanta hin taane kan sirraa hubachiisutu jira. Maaliif jennaani ani isa akkas gochuu barbaade osoo hin taane ani garaa qulqulluudhaan isatti deebi'uu barbaade. Inni immoo akkas tattaana miira keessa galee kana raawwadhe malee kana raawwachuu barbaade miti jettee jechuudha. Innaa nagaa isiniif haa ta'uu anis jira galata waaqayyoo laayikii sabiskiraaybii sheerii godhaan isiniin jedha. Innaa akkuma argitanii Deevan Ruuttaa yaameeti akkamittiin wanta kana raawwachuu dandeesse? Wanta kana akkamittiin siif raawwatame? Anaani garuu jechuun haalli inni itti jedheeni haala miidhagaa haala sossobbii jechuun loluu osoo hin taane akka loluutittis akka gorsuutittis kan itti haasa'e jechuudha. Innaa wanta addaa osoo hin taane jechuun loliinsa akkasii miira keessa galanii loluu sana osoo hin taane wanta bakka miira keessa nama hin galchine hin jiraame. Akka loluuttis akka gorsuuttis itti haasa'e jechuudha. Akkamittiin kana raawwattaa? Wanta akkanaa sirraa hin eegne. Garuu si hubachuuf illee nan yaada. Abbaa daa'ima keetii abbaa manaa kee deeffachuu barbaadde karaa kanaanii miti jedheen jechuudha. Innaa san duratti immoo Deevanii wantoonni ta'aa jiru natti hin tolle. Garuu immoo yeroo muraasaaf badeen ture akkas guyyoota 15 badeen ture. Amma deebi'een jira. Wantoonni ta'aa jiru kuni anaaf gaafii guddaadha. Wantoota das nama hin jenne wantoota bushaayoo bakka Ruuttaan immoo akkana gooti jedhee tasumaayyuu assaabee hin qabu. Hin gootis jedhee hin yaadne nama akkasiisis natti hin fakkaanne haala akkanaatiinis ittiin dubbadha jedhee hin yaadne. Garuu immoo Ruuttaan maalirraa kaatee maaliif akka kana raawwatte hin beeku. Kan immoo gaafachuun barbaada. Yaameetiin jira. Akkuma argitanii kaameraa kana fuulduratti wantoonni kaameraa fuulduratti illee hin baane ni jiru. Wantoonni keessan baay'ee deemaa turre illee ni jiru. Haa ta'uyyuu malee wantoota kaameraa kanarraa ni argitan jedhee yaada. Innaa garaa koorraan itti araaramuu heda nuun jettee bakka wantoota karaa baay'ee deemnee turre. Haadhaaf abbaa keenya fiduu hin wallaalle garuu immoo waaqeffamuu kan caqacaqamuuf illee nutu irra mijataa isaan. Yeroo kanatti maaliif caqacaqamu inni kan yaadnirraa malee wantoota baay'ee iddoo kana seensisuu ni dandeenya ture. Garuu immoo akkas hin barbaanne maatiin keenya akka dhiphatu hin barbaanne akka caqacaqamus hin barbaanne jedhe jechuudha. Innaa sanirraa kan hafe Ruuttaan yaameetiin jira hin dhufti jedhe jechuudha. Innaa Ruuttaan dhufnaanii nagaa erga wal gaafatanii erga wanta hunda waliin haasa'anii boodatti innaa Ruuttaan wantoonni ati goote kuni sirriidha. Wantoota akkanaa immoo sirraa hin erga jedhee yookaan sirraa hin dhagahedhee wanta hin yaadnedha. Akkamittiin akkana taasisuudhaaf dandeesse? Akkamittiin abbaa manaa kee waa fellee ta'uu abbaa daa'ima keetii nama waliin jiraattanii nama walirraa nyaattanii akkamittiin abbaa manaa fi haadha manaa jechuun qaama tokko akkamittiin waan abbaa manaa keetii dabarsitee namaaf kennuu dandeesse? Sanirraan kan hafe immoo abbaa manaa jechuun kan haadha manaatitti dagalfatu. Haadha manaa jechuun kan abbaa manaatitti dagalfattu yookaan itti obsitu kan waliin mari'atan. Kan abbaa manaatti himtu kan nama biraatitti hin himne haadhaaf abbaa keetitti hin himne jiraachuun danda'ama. Kan nama biraa ba'uu bichaa osoo hin taane isa haafuuti jechuun kan nama bira ga'uu osoo hin taane kan abbaa manaa keetti himtuu fi kan maatii keetti himtuu garaagarummaa qaba. Akkamittiin qaama kee ala baastaa? Akkamittiin akkas gochuu dandeesse?
akkamitti siif danda'ame ani immoo kana sirraan argaa jedhee hin yaanne si loluufis si gorsuufis hin dhufe akkamittiin taasistee wantoota meeqa dadhabee as gahee akkamittiin kana gochuu dandeesse Abresh illee waa balleesse ani si cinaan jira maalifi Abresh waa balleesse ani si cinaan jira garuu kun ta'uu qabaa jedheen jechuudha akka gorsaatti deemir jechuun ani wanta baay'ee sirreessuudhaaf karaa baay'ee deemee jira namootu bakka wanta hundan isaa jireenya koo nan jiraadha jedhee gaafanii jireenya koo nan jiraadha jedhee maaliif yeroo baay'ee obsee na sirreessa jedhee wantoota hin yaalli tokkolleen hin jiru karaa dheeraa deemee garuu mootu wantoonni hin sirranne baay'eetu jira annamootu sa'aatii ulfaatirraa ka'ee hanga dahee ka'utti wantoota baay'ee wantoota dasnan jenne baay'ee obsee as gahee har'a garuu mootu kan jammare yeroo xiqqoo kana keessatti jireenya koon jammara maaliif hin jammarre dheemira keessa galee gaafan jammaru hanga nama jechuun namni yala godhee eenyu wajjin baate eenyu wajji galte eenyu mana jira eenyu xala jira kan hunda qorachiisee wanta hunda kan uumamaa ture akkasuma immoo alatti illee wal yaamnee mana kana sababa haa godhatu malee alattuu yeroo baay'ee haasofne kanuma itti fakkaanne jechuun bakka loluudhaan akka namoota namarratti hin argine gaafan irraa baruu wanta hundaa dhiisee gara isaatti deebi'uudhaaf murteesseen ture isa murteesse kana immoo bituu gaafa nan isa wajjinan jiraadha isa waliin galee jiraadha jedhee gaafa murteessu inni immoo bituu hin barbaadu akkas hin barbaadu jedhee maaliif jireenya koo irratti taphataa jireenya koo irratti taphachuu maaliif isa barbaachisee jedhee ani immoo miira keessa galee kana taasise malee ani kun immoo jammara akka sirriin taane nan beekaa garuu waan miira keessa galee wanta taane keessa nagalcheedha jenna maaf yoo ta'e ati abbaa manaa keetiif abboomuu qabda tokko ashannafate maan rakkooni ati yoo ashannafamtee maan rakkooni inni yoo siif ashannafame maan rakkooni haadha manaaf abbaa manaa miti haa'oo anu garuu sun akkana deemuu kan xalafadhee lafa dha'uu danda'a luknu walaggaachaa miti wal dabaddabaas immoo mistira keessa namatti baasuun maaliif barbaachise tidaarii jechuuni waggaa booda tidaariini alatti kan wal beektanii % 25 ta'uu danda'a garuu % 75 tidaarii keessatti kan beekamu maaliif jedheeni anna haala saniini abbaa manaa kee deeffachuu barbaadde haala kanaan osoo hin taane wantoota baay'ee sinii waaqayyo siniif kenneera odoo itti fayyadamtanii wantoota baay'eedhaan Abreshiin mo'atee deebisuu dandeessa haala kanaan osoo hin taane haala jechuun haala bareedaadhaan jedheeni annaa roottanillee haala kanaan natti haasofta seenii taragaaggaatee akkatti natti dubbatta hin seenee baay'ee galatoomii jettee galateeffatte jechuudha rakkoon qabu jedhee akkasiin gargar bahanii deemanii jechuudha annaa viidiyoo kana laayikii sabskiraaybii sheerii godhaa baay'ee